Sosochii Itoophiyaa oomishtuu bara bajataa 2018 sababeeffachuun kutaan magaalaa Boolee mata duree boonuun oomisha biyyaan jedhuun abbootii qabeenyaa industiriiwwan oomishaa waliin mari'ateera. Maricha irratti kan argaman kantiibaa ittaanaa fi hoogganaan biiroo misooma industirii magaalaa Finfinnee obbo Jaanxiraar Rabbaay dameen industirii guddina biyyaaf damee murteessaa ta'uu mootummaan hubachuun xiyyeeffannoo kennameen waggoota 3 darban humni oomishuu industiriiwwanii fi al-ergii oomishaalee dabaluu isaatiin sharafa alaa argachuun danda'ameera jedhaniiru. መጠነ ሰፊ የሆኑ የመስሪያ ማሽኖች ለኢንዱስትሪዎች ቀርበዋል። ሰፊ የብድር አቅርቦት በከተማ አስተዳደራችን ማሽና oomisha dhiyeessu rakkoo faayinaansii furuuf baankii sikkeetii fi kanneen biroo irraa liqaa mijeessuu bishaan ibsaa daandii waliin wal qabatee bu'uuraalee misoomaa guutuun rakkoolee indaastiriin qaban furuuf tumsi taasifameera. Dhiyeessii lafaa waliin wal qabatees indaastiriileef dursa kennuun lafa dhiyeessuun danda'ameera. Hojiileen kunneen hojjetamuu isaatiin waggoota 3 fi 4 darbanitti humni oomisha keenyaa guddateera. Lakkoofsi indaastiriilee oomishanii dabaleera. Indaastiriileen oomisha alergii irratti bobba'anii guddachaa sharafni alaa argamus dabaleera. Yeroo dhihoo asitti xiyyeeffannoo mootummaan damee industiriitiif kenneen gara industirii giddugaleessaa fi gurguddaatti ce'uu dandeenyeerraa kan jedhan abbootiin qabeenyaa industiriiwwan oomishaa ammas humna guutuun oomishuu akka danda'aniif hanqina qabna jedhan kaasaniiru. Kantiibaa ittaanaaf hoogganaan biiroo misooma industirii magaalaa Finfinnee obbo Jaanxiraar Rabbaayis hanqina jiru furuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'aa jedhanii deebiitti kennaniiru. የማምረታ ቦታ ችግር መቅጠር የሚገባንን ሰዎች ያክል መቅጠር አልቻልንም። hanqinni iddoo hojii qabnu humna nama hanga qacaruu dandeenyu fi carraa hojii akka nuumnee fi gufuu nutti ta'eera. Hojjetaan amma qabnu nama 10 qofa. Dhaabbanni keenya garuu hanga namoota 200tti carraa hojii akka uumnu kan dandeessudha. የማምረቻ ቦታችን በቂ አይደለም። 8 ዓመት ሙሉ በአንድ ቦታ ውስጥ ነውና ያለነው iddoon oomishaa keenya gahaa miti. Yeroo dheeraaf iddoo xiqqootaati irratti hojjenna. Osoo hanqinni kun nuuf ilaalamee gaariidha jedhee yaada. የቦታ አቅርቦት ችግር፣ የመሰረተ ልማት ችግር ብዙ ጥያቄዎች ቢነሱም ደረጃ በደረጃ የማይፈታ ችግር ስለሌለ ከተማ አስተዳደራችን ቆጥሮ ችግሮችን በመፍታት rakkoo iddoo hojii bu'uuraalee misoomaa dabalatee rakkoolee hedduun jiraatanis rakkoon sadarkaan hin furamne hin jiru. Bulchiinsi magaalaa keenyaa rakkoo jiru lakkaa'ee furuun sosochii Itoophiyaan oomishtuu guddisuun damee indaastirii guddina biyyaaf murteessaa ta'e cimsuuf xiyyeeffannoon kan hojjennu ta'uu isiniif mirkaneessuun barbaada. Kutaa magaalaa Booleetti industiriiwwan 260 kan argaman ta'uu kan himan hojii raawwachiisaa olaanaan kutaa magaalichaa Dr. Isheetuu Lammaa humna industiriiwwan oomishaa guddisuuf kutaan magaalaa Boolee xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu ibsuun kanas cimsinee kan itti fufnu ta'aa jedhaniiru. በተለያዩ ዘርፎች የተሰማሩ 260 አምራች ኢንዱስትሪዎች የሚገኙ ሲሆን kutaa magaalaa keenyaatti indastiriileen damee garaagaraa irratti bobba'an 260 kan argaman yoo ta'u sadarkaa jiddugalaa olaanaa fi gadaanaa irratti kan argamanidha. Indastiriilee kanneen keessaatii indastiriileen 114 oomisha alaa galuu kan biyya keessaatiin bakka bu'an kanneen oomishanidha. Indastiriileen 17 ammoo oomishaalee gara alaatti ergaman kan oomishanidha. Indastiriileen kunneen humna guutuudhaan akka oomishanii fi hanqina qaban adda baasuun hojjetamaa jira. Kunis cimee itti fufa.